Maqaabaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqayyo tokko nameen dhaggeeffattoota miidiyaa OCN fi akkasumas jaallatamtoota maatii waaqayyoo egaan guyyaa har'aa kana daawwannaa humna fayyisuu tsabalaa daawwachuudhaaf magaalaa Finfinnee irraa kaanee kallattii kaaba Oromiyaa godina addaa naannoo Finfinnee aanaa sulultaa magaalaa Caancoo keessatti argamna. Bakki nuti itti argamnu kuni humna fayyisuu tsabalaa seenaa qabeessaa fi waggoota 50 oliif raajii hojjechaa ture daawwachuudhaaf adeemna. Bakka kanatti argamnee jirra. Bakki tsabalaa kun waaqa abbaa yookiin Egzaabeer Aabin jedhama. Abbootiin keenya bakka kanatti argamanii namoonni dhugaa baanis bakka kanatti argamanii seenaa tsabalaa kana nutti himuuf jiru waan ta'eedhaaf isinis sagalee fayyisummaa humna fayyisummaa tsabalaa kana nu waliin taatanii akka nu hordoftan maqaa waaqayyootiin isin gaafanna. Jaallatamtoota maatii waaqayyoo fi akkasumas dhaggeeffattoota miidiyaa OCN akkuma jalqaba irratti alatti waa'ee tsabala kana maalummaa isaa isiniif ibsinisani amma keessa isaa seennee abbaan keenya tsaballi kun raajii akkamii akka inni hojjete dhugaa ba'umsa isaas asin obboloonni keenya dhugaa nu bahaa deemu. Tsaballi kun immoo as keessatti bakka garaa garaa waan qabuudhaaf isaan kana bakka garaa garaa seenneetu waliin ilaalaa deemna. Isinis nu waliin taatanii sagantaa keenya akka nu hordoftan maqaa waaqayyootiin isin gaafanna. Egaa jaallatamtoota maatii waaqayyoo tsabala waaqa abbaa magaalaa Caancoo keessatti argamu raajii gurguddaa hojjechuudhaan kan inni beekamu bakka sana geenye jirra. Akkuma argaa jirtan bakka tsabala kanaatti wantoota baay'ee argaa jirra. Paampiin asirraan nutti mul'ata. Humni ibsaa as keessa paampii sana keessa seeneerruun jira. Akkasumallee tuubboon tsabala kana keessatti gara biraatti kan dabarsu as keessatti nutti mul'ata. Isaan kun gaheen isaanii maalidha? Paampiin kunis maal akka ta'e abbaan keenyi akkuma dura isin wal barsiisne ifa nu gochaa deemu. Paampichi maalidha? Humni ibsaa as keessa seene kun maalidha kan jedhuufi akkasumatti jalqaba tsabala kanaallee asumaan ibsa nu gochaa deemu. Kallachumaan gara abbaa keenyaa deemna. Abbaa keenya akkuma dura wal dubbisne asitti paampii kan argaa jirra. Akkasumallee humni ibsaa as keessa tsabala kana keessa seene gara biraa deemaa jira. Humni ibsaa kunii fi paampiin as keessatti barbaachisummaan isaa maal akka ta'e gabaabsitanii nu ibsitu. Galatoomman jedhaa baay'een dasne jedhee paampiin kun tsaballi kun eeggabee waggaa 50 duraan baay'inaan waraabamaayyuu waggaa 25 akkabaaba irratti immoo garagarii haaratee haalmaatii fi warumti sabakaa gubaa'ee namni qabeenya qabu hundaayyuu tabaabbarsiisanii haarataniit mabraatiin ibsaan kun galee garagaree motorri kunis galee ergasii amma kanaanti fayyadamaa jirra jechaadha. Tsaballi kun amma tsaballi kun tsabala guddaadha jechaadha. Amma immoo barreen gaddaa immoo gizee koronaa san gizee baay'ee makaraa sanii ummanni garatti dheechuu dhabnaan garatti dhufanii haaratanii dheessanii haaratanii tsaballi Egzaabeer nama fayyisaa isa tan caaluun jiru jedhanii torban lama mulu subaayee asitti qabanii subaayeedhaan waaqayyo kadhatanii rabbi kadhatanii faxaarii kadhatanii Egzaabeer kadhatanii saree ilbiisaayyuu fayyista yaa Egzaabeer si malee maal qabna jedhanii ummanni asi torban lama taa'eet ummanni subaayee san waaqayyoon dhagee koronaa sanis waaqayyoon nurraa qabee ummanni asitis immoo maal godhu nurra jira jedhanii duraan tan kana waraabbamu san immoo garagaranii haaratanii amma gara isinitti agarsiisaa duraan sanii waraabbama amma immoo zamanaawiidhaan isaani haalmaatiin dhufee hojjetee isaanis birrii qarshii isaanii ummanni Caancoo ummanni biraatis walgahii haaratee kana hojjetee jechaadha. Dhugaa isiniin jedha baay'ee das nama jedha tan duratti irra tashaashaalee wayii immoo sirriitti hoyyamee sirriitti hojjetamee jira jechaadha. Kuni isinitti agarsiisaa. Tsaballi kuni Itoophiyaa dhiisee haaratee addunyaa keessatti tan beekame. Bal'inaan immoo tan sareetiin jechaadha. Garagaree namni jedhamees namni harka dhibamees hundaa qaama isaa dhibamees tsaballi Egzaabeer namni fayyisne hin jiru. Tsabala kana gara Ameerikaaniin deema gara Arabaatitti deema namni tsabala kana waraabbanne hin jiru. Tsaballi kun waggaa ijaarramee zuuraan kun gimbiin kun bomollaan kun ijaarramu qarshiirra humna isaaniitiin
magaalli Caancoo kana immoo garagaree tan Addis Ababatis ta'e warra Finfinnees ta'e tan bakka biraas ta'e tan qarshii kaffalan irra garagaree harataniit humna isaaniitiin ijaaromee ji'a 5tti kan hunda ijaarree finnee jechaadha. Baay'een misgaanaa hizbiitis kana jechuu sin danda'u waaqayyoon kana jiru sinimmoo inni immoo miidiyaan Oromiyaa dammoo dhufanii haratanii dhuftanii ilaaluun keenyan dhuftanii gobanyuun keenyan bataami maqaa waaqayyootiin galatoomaa sin jedha baay'ee sin amasaggana kan jechaadha. Shabbaa keenya waaqayyo guddaa haa galatoomu. Amma asirratti kan arginu akkuma jalqaba kaasne humni ibsaa lakkooftuu irraati yookiin qotaarii irraa dhufee bishaan kana yookiin immoo gara Tsabala kanaa hin seenee jira. Humni ibsaa as keessa seenuun kuni maaliidhaaf akka inni gara asii seene maal godha as keessaati kan jedhu kana osoo dhaggeeffattoota keenyaadhaaf dhiifama gootanii. Humni kuni duraan harkaan waraabaniyyuu duraan baalliidhaan waraabama amma immoo maaliif waraabanii zamanaawiidhaan ibsaadhaan jechaadha waalmaatiin dhufee kan hojjetee harratee akka namni hin rakkanne lammata immoo duraan koronaa gizee koronaa sanii harkaan qabanii kana waraaban jechaadha namni immoo sibiila qabu immoo harkaan qabu immoo koronaadha jedha gizee sanii maal godhuu nurra jira jedhanii laastikii kana fidanii dhufanii laastikii kana hojjetanii harratanii humna malee bakka zamanaawiidhaan kana ijaarame jechaadha kanatti ka'a jechaadha. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u egaa dhaggeeffattoota keenya akkuma abbaan keenya nu ibsanii kanaan dura Tsabala kana humnaatiin kanaatiin yookiinis immoo sochoostuu paampii kanaatiin bahee kan namni xammaqachaa ture jechuudha. Ammaan kana immoo ogeessonni garaa garaa dhufanii humna ibsaatiin gara biraatti tuubboodhaan deemee Tsaballi kun namoota hundumaa uummata hundumaa akka inni gargaaruu danda'uu fi gara fuulduraatti ni ilaalla. Tsaballi bakka itti xammaqamuun jira. Inni sun immoo kan dhiirotaa kan dubartootaas akkasumas bakkee uummanni taa'ee Tsabala sana dabaree eeggatus hin jira. Isa kan abbaa keenya wajjiniidhaan taanee isaan nutti agarsiisu isinis nu wajjiniin ta'a hanga xumura qophii keenyaatti isiniin jenna nu hordofa. Tola gabbaa keenya ujummoon yookiin immoo tuubboon bakka duraa argine dhufne as gahee jira. Asiitiinis immoo bakki ittiin Tsaballi sun bakka lama qaba. Isaan kunis immoo roottoon jala taa'anii jiru. Faayidaan isaanii maaliidhaafis akkas akka ta'an akkamitti immoo akka isaan banamuu danda'an illee nutti agarsiistanii faayidaa isaan asitti kennan illee akka nuuf himtani maqaa waaqayyootiin dhaggeeffattoota keenyaaf nu gabaastu. Duwwaatti akkan ibsetti achitti duraan paampiidhaan achi waraaban jechaadha. Amma immoo barangaddaa zamanaawiin hoggaan kana ijaarru immoo namni akka rakkanne jechaadha. Kan asii waraabbatan jechaadha. Asii waraabbatanii namni rakkatu omtus sibiila sana hin tuqu asuma waraabbatan jechaadha. Buutaatti waraabbatanii bakka itti dhugan jechaadha kun. Bakka itti dhugan kana jechaadha. Bakki kun bakka itti dhugamudha jechuudha. Bakka itti dhugan jechaadha. Asirraati lakkooftuu yookiin qotaarii kanarraatiidha kan inni banaa yookiin cufamus jechuudha. Asuma kan cufanis asuma cufanii tan bananis asuma banan. Dhaggeeffattoota keenya akkuma abbaan keenya nuuf ibsani bakki kuni bakka itti Tsabala waraabbannee dhugnudha. Haalli ittiin banamuuf cufamuusaa bakka kanaa haala kanaatiin miti jechuudha. Baambaan yeroo tokko tokko kanaatiin kan inni cufnee bannu inni kun isa kanarraati adda kan isa godhu lakkooftuu ibsaatiin yookiin qotaarii ibsaatiinidha kan inni achirraati abbaan keenya akka nutti agarsiisanitti kan inni cufamee banamu jechuudha. Bakki kun bakka ittiin Tsabala dhuganidha. Bakka kana as keessa jira. As keessa gaafa ilaaltanii kan ittiin Tsaballi dhugamu baay'eetu jira jechuudha. Tsabala as keessaati qodaan meeshaan nuti arginu kun hundisaa kan ittiin Tsaballi dhugamudha jechuudha. Namoonni hundiyyuu meeshaa as keessaa fudhatanii meeshaa gosa garaa garaatu jira. As keessaa Tsabala kana waraabbachuudhaan Tsabala fayyinaa kana dhugaatiidhaaf inni oolchatu jechuudha. Ammas kan nu hafee jira bakki Tsillaatii yookiin kakuu waaqayyoos hin jira. Fuuldura keenyattis mana baay'ee argaa jirra waan ta'eedhaaf isas abbaan keenya nu agarsiisaa deemu hanga xumura qophii keenyatti nu hordofa. Tole egaa dhaggeeffattoota keenya Tsabala dallaasaa keessa yookiin gibbii isaa guutummaa keessatti argamna. Akkuma nu hordofaa jirtan manneen fuuldura keenyatti ni argamu. Isaan kun immoo tajaajila akkamii kennuu kan jedhu abbaan keenyi ibsanuu gochaa deemu. Fuuldura keenyatti kan argaaf deemaa jirru kuni mana balbala lama argina. Isaan kun maal akka ta'e keessatti illee bakka garaa garaa hin qabu. Abbaan keenyi ibsanuu gochaa nu faana waan jiraniidhaaf isinis akka nu hordoftan maqaa waaqayyootiin isin beeksisna. Bakki kun balbala lama argaa jira abbaa keenya. Balballi kun maalidha kan jedhu. Balballi kun illee maal akka jedhu achittis illee balbala tokko bira tarree dhufneerra. Balballi achitti bira taramee dhufe kunis mana maalii akka turee fi amma immoo tajaajila akkamii akka inni kennaa jiru dhaggeeffattoota keenyaaf otoo ifa nuu gootanii.
Tan garasiisuni waggaa 12 tajaajila kennee jechaadha. Nama lama haadha warraa fi abbaa warraadha jechaadha. Misgaanaa isaaniitis ni ibsina. Dhibamanii warratanii biyya alaatitti waggaa deemanii achumaan namni itti deemee itti manii warratanii tsabala Egzaaraabii Caancoo Egzaaraabii deema achitti fayyitan jennaan abbootiinis namni biraatis itti himnaan iyyama waaqatiin dhufanii warratanii biyya alaatti tanaqanii akimii mana alaa tan deeman tsabala kana asitti cuubbatanii warratanii jarri lachuu haati warraa fi abbaa warraa fayyan. Maqaan isaaniitillee asittillee barreeffamee jiralleedha. Jarri sun asitti fayyinaan Egzaaraabiin keenya baay'ee ulataan olee jira jedhanii duraanillee asitti cuubbamaa bootaa kanaa qorqoorradhaayyuu jarri sun gara 30 baasanii warratanii bootaa san mana san ijaaranii waggaa 12 tajaajila kennu. Amma immoo kana zamana kana wajjin yeroo kana keechan immoo tan deemu immoo baay'ee ulfaatu barreen gaddaa bara 2012 immoo eeyyama waaqatiin eeyyama Egzaaraabiitiin jedhee warrateen maal godhuu nurra jira inneet kana calqabne hummanni xaqilaallan humna isaaniitis qarshii isaaniitis hundumtuu baasanii warrataniit kuno kana barreen gaddaa ji'a jaatti ijaarreefin kana nama afuritu dubartoota afur jechaadha mana kana tan cuubbatan jechaadha. Omaan rakkatanii tokko tokkoon seenanii warratanii cuubbatanii ba'an jechaan. Kanammoo tan dhiirati jechaadha. Warra dhiirammoo nama lama seenaa. Odoon rakkatiin odoo wanta akkan jedhin zamanaawiidhaan kun ijaarame jechaadha. Kana ijaaruu tan dandeessu uummata Caancoo fi waaqayyooti isaan qarqaaree hundas qarqaaree warra alaatis immoo hundumtuu birrii ofiitiin qarshii ofii baasee irratti kan ijaaran. Dhaggeeffattoota keenya abbaa keenya waaqayyo guddaa isaanii eebbisu jecha balbala gamatti argamu sana kan bira dabarree dhufne kuni kanaan dura bakka tsabalaa uummanni keessatti cuubamu ture amma garuu jijjiirame mana kuusaa meeshaa nu ta'ee jira. Sababii inni mana kuusaa meeshaa ta'ee fi tsaballi kun haala adda ta'eetiin bakki itti tsaballi cuubaman kun waan ijaarameefidha. Akkuma isaan nu ibsanii bakka sana gaafa ilaallu barreeffamni achi jala rukutamee jira. Seensa kan cuuphaa dubartoota kan jedhudha. Achi keessa gaafa seenamu balbal afur qaba jechuudha. Achi keessa balbala arfansaa keessatti ni cuubamu. Kanas gaafa ilaallu balbala lama hin qaba keessa isaati kan dhiirotaati jechuudha. Cuuphaan asitti ni gaggeeffama. Humni ibsaa duratti garasitti ilaalaa turre sun bakka kanatti dhufeeti bantuuf cuftuun asuma keessatti ni argama. Haala kana fakkaata. Ammas immoo gibbiin fuuldura keenya jira. Gibbiin fuuldura keenya jiru kun immoo kanaan dura hin turre kan jedhan abbootiin amma immoo akkamitti ijaarame amma immoo tajaajila akkamii kennaa jira kan jedhu sagantaa keenya isa gara goolabaati waan ta'eedhaaf hanga dhuma sagantaa keenyaatti maqaa waaqayyootiin akka nu hordoftan isin gaafanna. Tole dhaggeeffattoota miidiyaa OCN tsabala waaqa abbaa Caancootti raajii garaa garaa hojjechaa jiru. Kan nuti isin daawwachiisaa jirru amma ammaatti kan nuti ilaalaa jirru bakka tsaballi itti cuubamuudha fi madda tsabalaati. Bakki amma nuti deemuuf jirru kun immoo bakka itti sirni qulqulleessaa fi kadhannaan itti gaggeeffamuudha manadha jechuudha. Kanaan dura hin turre abbaan keenya manni kun akkamitti akka ijaarameedhaa fi tajaajila inni amma kennaa jiruu fi gara fuulduraatti tajaajila inni kennuu danda'u ibsanuu godhanii keessa isaa seenne immoo maal fakkaata kan jedhu immoo walumaan kan ilaallu ta'a. Mana kana abbaan keenya duratti hin turre nuun jettanii yoo waan ijaarameedhaaf akkamitti akka ijaaramuu danda'ee fi sababii inni ijaaramuu danda'eef illee dhaggeeffattoota keenya maqaa waaqayyootiin ibsanuu gootu. Akkuma duratti ibsetti axiriin kun hin jiruyyuu duraan axiriin zuuran kun akkumatti jiraayyuu axirii kana bamollaa kana hizbiin hoggaa ijaaru uummanni hoggaa ijaaru kanammoo iyyama waaqatiin akkam godhuu nurra jireennee ilaallee mana kadhannaa mana tsalootiiti jechaadha. Gaafa immoo ximqataa immoo taabonni tan bulu gamasanii akkamitti taabonni achi buluu danda'a maal wayyanee waaqayyoos kadhannee ji'a torban lama hoggaa subaa'ee sitti qabnu iyyama waaqatiin Pilaan illee tan baase Egzaaraabii baase jechuun danda'a. Isuma qidii keenya odoon ta'in karoora keenya odoon ta'in karoora waaqayyoo sila ta'eef mana immoo ganama yeroon daayyuu sa'aatii tokko qabemma sa'aatii sadeetti kidaanii darasanii mana kadhannaati. Garagaree immoo beeta maqdasiin hin jira qinee mahalleetiin hin jira. Gaafa taabonni immoo qanii asitti hin qaddafamaa du'uu ximqataati jechaadha. Kana modoo ijaarree yenneet iyyama waaqatiin ijaarree jechaadha uummata ijaarree jechaadha. Waaqayyo guddaa galatoomuu jecha dhaggeeffattoota keenya akkamitti manni kun ijaaramee abbaan keenya ifanuu taasisanii jiru. Amma immoo gara mana kanaa deemnee keessa isaatti maal fakkaata
bakki uummanni dhaabatuu fi tajaajila akkamii kennuu danda'a kan jedhu isin agarsiisuudhaaf deemna. Amma xumura sagantaa keenyatti maqaa waaqayyootiin akka nu hordoftan isin affeerra. Tole dhaggeeffattoota miidiyaa hawaasaa akkasuma ijoollee waaqayyoo bakki amma nuti itti argamnu kuni mana qulqullummaa Tsabala Waaqa Abbaa kan amma alasaa daawwachaa turredha. Keessa isaatti immoo mana ji'a 5 hin guunne keessatti manni kun kan xumurame. Keessi isaa kun maal fakkaata? Bakki duuba keenyatti argamu kun maalii fi fuuldurri keenyi kun bakka bal'insaa qaba. Bakki kun maalidha kan jedhu abbaan keenya isa kana ifanuuf godhaniiti gara sagantaa keenya hafeetti deemna. Abbaa keenya akkuma dura nutti himtani bakki kun maal akka ta'ee fi manni kun illee tajaajila inni kennaa jiru dhaggeeffattoota keenya maqaa waaqayyootiin ifanuuf gootu. Dakanni qinee mahaaleetii jedhama. Yeroo hundaayyuu ganama daka sanitti taamira maaramiin dubbisanii taamira yesuusiin dubbisanii kitaaba qulqulluu hundaayyuu asitti dubbisan jechaadha. Ganama yeroo hundaayyuu tan kidaanii gaafa immoo taabonni immoo asitti immoo galu aduu immoo ximqataa immoo goggaan immoo akkasumatti margeetonni immoo mahaaleetii ijjatanii asitti halkan muluu mahaaleetii ijjatanii bulan jechaadha. Qinee mahaaleetiidha. Kun immoo qiddusti jedhama. Oggaa ijaaramu kun qiddusti jenneeti ijaarree san immoo garagaree qinee mahaaleetiidha. Kun immoo beeta maqdasiidha. Kun beeta maqdasiidha. Baay'ee waaqayyo guddaa sinaa eebbisu jenna abbaa keenya. Egaa dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya daawwannaa Tsabala Waaqa Abbaa Caancoo irratti argamna. Gara xumurutti deemnee jirra. Sagantaan keenya inni hafee jiraate waa'ee Tsabala kana namoonni beekan. Tsaballi kun tajaajila akkamii kennaa ture? Amma hoo tajaajila akkamii kennaa? Humni fayyisuu Tsabala kanaa maalidha kan jedhu isaan irraati yaada fudhanneeti sagantaa keenya gara goolabuutti geessina. Sagantaa keenya hafee wajjin akkan wajjin taatan maqaa waaqayyootiin isin gaafanna. Waan galatomu zaraabiin galatomu daa'imummaa kiyyaan jammaree isatu arraan naga'een jedha. Garuu akka kootitti daa'ima kiyyas ta'e horiis ta'e daa'imummaa kiyyaan jammaree amma irraa ga'utti onni bamisa suman kaadhaa numa fayyaa namni irree dhukkube maaloo dhaqaa qabala zaraabii on jedhe inni dhufanii fayyanii waan galatomu. Garuu zaraabii waan ani isaa godhuun qabu daa'ima kiyyaa ta'e horii kiyyaa ta'e biyya hundaa ta'e hoon galgalas ganamas kadhoon isa yaame naaf dhagaa dhuguma inni baaxaamii nama fayyisa. Galatomu baay'isee jedha. Garuu waan ani isaa godhuun qabu garuu isa inni beeka hunda. Misgaana argatu ammarree nu eegoon jedhe numa nu eegaa zaraabii xilaanurra qabi biyya keenya biyya Itoophiyaa hunda xinnaa guddaa hamba wangalu nu eegoon jedhe naaf eega hunda hoggaan kadhadhe naaf dhagaa baay'isee jedha. Garuu baaxaamii waan ani isaa godhuun qabu goofta inni beeka. Akkuma garaa keenyatti asittis immoo manni kun nu ijaarame xinnaanis guddaanis hunduu isbii Itoophiyaa ta'ee Caancoo ta'ee hunduu walitti kaatee hundaa ijaaree jabeenya Rabbiiti hunduu kana ga'uun isaa baay'itee dasneedhe baay'isee tanan jaaladhe. Rabbaa galatooma marree. Kanaaf iddoo biyya Oromiyaa keessaa kana qofaa mootii bakka baay'eedhaallee namoonni dhufanii dhukkuba vaayirasii saree kanaan warroonni qabaman fudhatanii ittiin fayyaa jiru. Sana qofa osoo hin ta'in horii isaanitti illee baay'een isaanii itti naquudhaniin dhukkuba kanarraa kan ittiin fayyaa jiranidha kan beekamu. Akkuma beekamu Tsaballi kun uummata magaalaa kanaaf osoo hin ta'in akka naannoo kanaatiif waggoota hedduudhaaf tajaajila kennaa kan turedha. Fayyisummaan isaatis namoonni baay'eenis ragaa kan ittiin bahaa jiranidha. Kanaaf akkuma Tsabala Waaqayyo Abbaati bakka kanatti kan beekamu namoonni Tsaballi kun raajii isaaniif hojjete yookiin immoo rakkina isaaniitirraa kan ittiin bilisa ittiin ba'an baay'een isaanii bakka adda kana dhufanii waan adda addaa maal hojjennu Tsabala kanaaf yookiin immoo bataskaana kana maal gargaaru jedhanii namoonni baay'een isaanii ragaa bahaa jiru. Ragaa bahuun isaanii immoo hojiidhaanis argisiisaa jiru. Tsabala baay'ee guddaa ta'edha. Dhugumas immoo namoonni baay'eenis kan ittiin fayyaa jiranidha. Kanuma kanan jechuu barbaadu. Sana dura abbaan keenya waa'ee Tsabala kanaa baay'ee dubbatanii jiru. Gabaabumatti kana fakkaata raajiin Tsabala kana. Barsiisaa Geetahuun Faanosan jedhama. Akkuma abbaan keenya ibsanitti jechuudha iddoon kun iddoo Tsabalaa jedhama. Iddoon kun jechuudha akkuma Wangeela Yohaannis boqonnaa 5
lakkoofsa tokko irratti barreeffametti jechuudha. Dhukkubsattoonni yookaan warri dhibeedhaan qabaman marti asitti dhufaniitu jechuudha. Iddoo kanatti dhufanii kan itti fayyanidha jechuudha akka waliigalaatitti. Dhibeen saballi kun fayyisus jechuudha. Saballi kun sabala asgaaraamii jedhama. Erga hundeeffamee gara waggaa 50 ol kan ta'udha jechuudha umuriinsaa. Nama qofa osoo hin ta'in bineeldota horii, hoolaa, handaaqqoo wanti inni hin fayyisne hin jiru guutumaan guututti hundumaayyuu hin fayyisa waan ta'eef saballi kun baay'ee humna ol raajii hojjechaatii kan turedha jechuudha. Keessattuyyuu ilmaan namaa raammoo garaa keessaa yaasaa bofa garaa keessaa yaasatidha inni kan mul'atu ragaa kanan bahu jechuudha jima kootiin kan arge samoona kana jechuudha. Ilma namaa bilisa kan baasaa ture ammas bilisa kan baasaa turuudha. Egaa waa'ee sabalaa dubbachuudhaaf iddoo kanatti saballi kun sabala asgaaraamii kiflaa gariidha. Iddoo garaa garaatti dhufanii isaan kan biyya Amaaraa irraayis Tigree irraayis guutuu Oromiyaa irraa dhufaniitu asitti cuubamaniitu jechuudha. Ragaa kan bahaatii turanidha jechuudha. Namoonni baay'een osoo as jiraatanii waa'ee sabala kanaa nu ibsu tureyyuudha. Kanaa ani beeku irra caalatti saballi kun sabala kan nama fayyisu, kan horii fayyisu, kan dhibee kamirraayyuu bilisa kan baasu jechuudha. Koronaa san yeroo koronaa san nama walitti hin dhiyaatinaa jennaan asitti dhufaniitu namoonni baay'een asitti alalaa turaniitu asitti dhibee sanirraayis illee akka adda bahanidha jechuudha nuti kan beeknu jechuudha akka naannoo keenyatti akka iddoo kanaatti jechuudha. Saballi asgaaraamii raajii guddaa hojjeta waaqayyo hunda keenya wajjin haa ta'u.